waan tokko nama baachuu barbaadu waan fedhe haasaa laakiin ati waan gidduu keetiif gidduu rabbii malee haasaa namaatii fi dantaa hin qabaatin. Namni agarteedha komantii kana hunda barreessu warri komantii kana barreessu borjerumatu yufuura rabbiitti itti qaana'a. Ati garuu namni waan ati jette kana amanee fudhatuu dhiisee wanni siif rabbii kee gidduu jiru nagaa taanaan waa tokko si yaaddessin sirtiin dhagahamin jechuun barbaada. Dabalataan immoo namni komantiis barreessee mana banatee saasa'ee maqaa keetiinis fooloo guuttatee duniyaan duniyaadha irraa deemama akhiraatu fuuldura kana jira. Eenyuun namaatu waan haasa'e waan barreesse hundatti gaafatamuuf deema. Kanaafuu waa tokko sittin dhagahamini warri xalaata islaamaa maaliif agarteedha islaamummaa qabatte maaf diinii siirratti jabaatte maa baratte warri jedhu kallattii qaqayyaree sitti dhufa ammasi sanuma keessaa tokko ta'uu beekii jechuu barbaadeetanii. Baarakallahu fiiki obboleettii kiyya. Inshallah. Sagaleen kiyya dhagahamaa jiraate. Ittaafu funaf fakkaata. Yoo dhufuu danda'a namni suni dhufuu danda'a sababbiin isaa ani eenyu silan ta'eefan osoo laabii qabu manan takka hin deemne deemullee hin danda'u hin deemullee. Mee dhiirtii manarraa na fuudhee dhaqee achi na geessu nan ilaala. La'innahu osoo jalqaba kabajaan na haasaame kabajaan deebisa waan kabajaan na hin haasofneef jecha noo hin godhu akkasii. Kara dubbii kiyyaatti ittaafu funaf fakkaata. Dhagahamaa jira min sagaleen kiyya. Sagaleen kee sirriitti. Rabbiin nama haqaa na dubbisu na haa godhu. Jalqaba irratti haalumti wal barnoota obboleettii kiyya Sumayyaa fi ana gidduu jiru waan bara 2024 jechuudha. Bara 2024 naannoo ji'a torbaffaa waan akkasiiti. Ji'a torbaffaa 8 waan akkasii yeroon ani kara Itoophiyaa galuuf deemu jechuudha. I think duraan gara keessatti isheen na beekuu dandeetti. Ani ijoollee islaamummaatti dhufteeni garee waliin baranna malee dhuunfaadhaan namni isaan beeku hin jiru. Haa ta'u malee isaan illee ragaa naaf bahanii ijoolleen amantaatti dhufte kun zoomii mataa ofii nama dhuunfattu bitee walitti qabeetiniini osoo natsaa kabarataa turan kan ustaaza osoo hin kaffallee natsaa nu barsiisaa turanii fi akkasumas dammoo zoomii natsaa keessa barataa turanidha. Ijoolleen islaamummaatti dhufte baay'een isaanii ragaa naaf bahuu beekan isa kana jechuudha. San keessa mucoon sun garee san keessatti na beekti ta'e miidiyaa irratti na beekti ta'e Allahu aalam kara miidiyaatiin na dubbiste gaafa nani biyya galu viidiyoo koo argite karam deemte innaan ani gara Kaayiroo deeman jedheen biyya galeennaan jechuudha. Dubaatti deebitamoo eessa deemta jettee na gaafatte innaan ani Kaayiroon deeman jedheen anis deemuun fedhaan an jette ani information kanarraa hin beeku komantii banaa please. An information kanarraa wanti hin beeku tokko hin jiru viizaa san kan naaf dalagee naaf erge anaaf abbaa manaa kiyyadha. Tikkeettis viizaan jalqaba irratti ollaa hin baha ka Kaayiroo jechuudha. Ollaa hin bahee ta'ee $25 as gaafa Masrii geesse irratti dhaatta. Viizaa ollaa hin bahee jechuudha. Micayyoon kuni isheen Beeruutiin turte yeroo sana. Beeruutiin gaafa turtu gaafa dhuftu akkana naan jette. Ani haadhan qabu bakka itti galu hin qabu naan jette. Hayyee bootaa siif goonaa dhufee si simadhaan jedheen. Gaafa dhufiitii isaa immoo lakkii maatii kan koyyuu na simatanii naan jette deebitee dubbii jijjiirte. Amma dubbii gara birriittan isiniif deebi'a. Anis Kaayiroon deemuu barbaadennaan ani information kanarraa wanni hin beeku tokkoyyuu hin jiru jedheen. Hin qabu information jedheen. Dhugumaan Kaayiroo kanatti gaafan jalqaba dhufu information tokkos hin beeku. Kaayiroo nama fiduun dalagaatti jasmiti. Asnan dhufee isheen illee dhufuun barbaadetti akka carraa ta'e namarraa nama argadhe gaafadheef akkuma nama kamiitu jechuudha. Gaafadheef ennaan namni ani gaafadheef viizaa san baasallee lubbuun jira dhagahaa jirallee dhiyeeffatuullee ni danda'a. Nama viizaa san baase jechuudha. Yaa ta'uutiin malee namni baqataan biyya kana keessa jiraatu akaawuntii Itoophiyaa hin qabu. Isheen sababa kamiin birrii narra galchuu dandeette sababa isheen akaawuntii hin qabneef niitiin biyya kana
birrii kana narra galchite. Sumayyaan jechuudha. Birrii kana narra galchinaan birriin kun immoo ni beekan prosesii warra Kaayiroodhaa doolaaratti jijjiiramee ka'e warra kanaaf kennamaafi. Haati birrii kana narraa fuute lakkii anarri sirraa hin fuune ittiinis hin dalagne naan hin jenne. Dhagahaas jirti akka ragaattis fidachuun hin danda'a. Biyyuma kana keessa jirti waan ta'eef jechuudha. Innaa viizaan kun ni dalagameefi. Tikkeettiin kun ni murameef guyyaan deemicha ishee ni beekame. Jidduu kana cimisa miidiyaa kanarratti hin baasu nama wayitii wal baratte. Nama wayitii wal baratu namni sun biyyoota faranjii keesseera. Akka isheen hin deemne dhoorge Kaayiroo. Hin dhufuu naan jette. Lakkii viizaan keessii bahee tikkeettiin keessii bahee hayyee asin taa'ini turistuma seenitiin bahin jedheen. Yoo dirree xiyyaaraa geessu viizaa onlaayin beesan $25 irratti dhaatte waan ta'eef jechuudha. Hin didde sallee jireenya kee keessa naa bahinaan jette. Nan kadhadhe na didde. Kazzaan namitti viizaa kana baaste maaliin jedheeni ilaa sababa karaan xiqqoo sirrii hin taane fi micayyoon onlaayinii irra jirtu naaf obsin jedheen. La'innahu micayyoontu yoo tarii yaada jijjiirratte jedheen. Yaada jijjiirratte nan dhufa jetteedheen. Maaliif namitti kanatti kenne hin deebistu kabirri isheenis ittiin dalagdeetiin hin jirti. Ragaa waan kanaa qabdaa eenan qabaane. Maaliif bara 2024 waan bilbila kiyya keessa jiru qabaachuu baachuun danda'a. Innahu silkiin kun haareedha. Laakiin dammoo isheen dubbii kana kaasnan ragaan ani haadhuma viizaa kana baastirraa sagaleen waraabbadhanii jira. Ragaa kanallee isiniif dhiyeessuun hin danda'a. Nafaana dhaggeeffadhaa. Yoomoo haadha dhimma kanaallee qaama dhiyeessitan dhiyeessuun hin danda'a. An bakka kanatti akaawuntii kiyyarra tagaluu qofa nan amana. Itti kennuu nan amana. Namittiinis badii hin qabdu nan amana. Kabadii qabu kadidee hafe isheedha. Hayyee akka gaafititti bara 2024 barreeffama isheen Sumayyaa birrii keenaa deebisi. Erga viizaan kuni bahuu didee erga ani hafuu didee ani dhufuu didee birrii kana naa deebisi ka jettu ni qabdi. Fakkeenya amma fakkeenya leencoon birrii amana kenneera miti viizaan isaa dhufuuf dide. Sa'aatii kanatti jechuudha. Erga viizaan kee dhufuu dide hojjetamuu baate hayyee birrii sana as kenni jedhee naaf barreessuu qaba. Birrii sana ani nyaadhee dide taanan jechuudha. Yeroo sanatti birrii isheen na gaafatte ni jira. Amma dheengedda kara keessanii hanga isheen biyya turtu wantoota gargaaruu qabu gargaaree akka riyaatti dhiyaadhee cinaa dhaabbachaa bahee biyya namaa deemnani viizaaf tikkeettii sanni qabdanaan jettee na gaafatte. Akka nama biyya keessa jiruutti na gaafatte yoo na gaafattu. Lakkii ana bira hin jiruun jedheen. La'innahu silkiin kun haaraadha. Yoo si bira jiraate haraa sheer naa godhin jedheen. Hin jiruuree naan jette qulqulleeffatte amma haasa'umaan jechuudha. Hin qabuun jedheen. Kanuma viidiyoo miidiyaa irratti baatee hojjetteen arge. Tokko lammaffaa irratti dammoo akka naannoo ijoollee naannoo wajjin dhalataniititti gurmaahanii. Akka sanittis yoo deemame ta'e ani nama akkasitti deemu miti nama tokko gaafa wal baradhu islaamummaa malee gandummaadhaan waliin baradhu. Akka gandaatittis gandan irraa dhaladheen qaba. Ganda kabajaa qaba. Ganda si osoo hin taane isinidha nama waamirraa dhaladhe garuu an akkas miti. Nama gandaamtiin tala islaamati. Laakiin akka wal beekumsaatiin gurmaanii yoo kana dalaganin ta'e ani moo ragaan itti qabu. Nama viizaa kana dalagellee maaf irraan dubbanne ragaa qabu. Isheenaaf dhiyeessi maaliif hin jenne takka. Lammaffaa irratti yeroo sana ofii ishiitii hin dinne ta'e ani yoonan ishee ka dhoorgadhu ta'e sagalee guyyaa wajjin kan taa'ee jira kaashee ragaa hundaan qabatteerti mitiire sagalee yookaan barreeffamni guyyaa itti barraa'ee jira bara itti barraa'ee jira. Isa sana maaliif hin baasu? Kinoo guyyaa akkanaatu akkana jedhee baasuu dandeetti jechuudha. Amma sababbiin isheen baateetiini waan waggaa lamaa amma maqaa kee balleessituuf maalidha? Kun akka gaafititti osoo jiraatte naaf haa deebistuudha. Ittaansuudhaan dammoo namitti viizaa kana dalagde kinoo sagaleen ishee isin dhageechisiisa. Yoo qaamanis nama kana dhiyeesseettan an dhiyeessuun hin danda'a. Laakiin gara keessatiinis ustaazonni bakka ustaazonni gaafatanii maali jettutti garee irratti ustaazonni walitti nu hidheera walitti nu hidheera ustaazawwan. Guruuppii seenuu didde. Hayyee waan kana kakuudhaan haa xumuramu ni kakattaa kakachuu didde. Kana Sumayyaan sittin ergine ni kakattaa innaan kakachuu didde. Kazzaan ustaaza maali jette innaan laa mucayyoo yaada jijjiirteerti diddeerti naan jedhe. Dura ofii ishee nan kakadha jette. Guruuppii walitti nu hidhame gizee sagantaa kennaa. Dhuftee seenuu didde guruuppii san dhuunfan irratti bilbile ustaazni kaasuu didde. Erga sanirraa kaastee mokara galgalaarraa
kakachuun barbaadu itti namni tokko erga haqa qabaatee waan maqaa rabbiitiin kakachuu kacaalu hin jiru ni kakatti turte jechuudha. Ittaan sudhaan dammoo kakachuu bichaa osoo hin taane yeroo san bara 2024 hanga bara 2025 ji'a shanaffaa waan akkasitti waa'ee birrii kanarra naa barreessite ni jirti. Hatta guruupii keessatti abbaan manaa ishee nikaa godhate ishee dhiisnani akka araaratitti manguddoo waammattee manguddoota sanarratti maal jettee himattee aniin kuni waa'ee birrii dubbatti laal waa'ee birrii gaafa dubbattu kanadhaan waa'ee birrii dubbadhe naan jette gara keessatiin namichi na haa gargaaruuf malee waan biraatiif miti homaan jedhinii naan jette naan gargaarsa namaa yoo ka barbaaddu ta'e Sumayyaatti asbabdeetii miti barreeffamni isheedhaan ni jira dhiyeenya kana waan ta'eef inni kun barreeffama dhiyeenya kanaa nan qaba. Namichi na haa gargaaruuf anidha waa'ee birrii dubbadhe malee sittumaan dhagaamin naan jette jira barreeffamni ishees na agarsiisuu hin danda'a jechuudha. Itti aansuudhaani sagalee namittiitiin isin dhageechisiisa. Ani maalan jedheeni isheen maal naan jette sagalee kana nan waraabbate. Yoo barbaade immoo haadha kana dalagde qaaman nan agarsiisallee nan fidallee yoo barbaachisaa ta'etti. Sira እንዴት ነው? Sira wallahi alhamdulillah rabbil alamin እንዴት ነሽ? Alhamdulillah እኔ ምንሽ እንትና ጀሚ ወይ ያ አመት ያሰራሁት ቪዛ የሱመያው ማለት ነው የቆራችው ልጅታ ይኸውልሽ ምን እንደሆነ ታውቃለሽ? ያኔ አው አውቃለሁ የኛ ጥፋት ነው ቀርታለች። አሁን ደግሞ ማምጣት ትፈልጋለች ወይስ እመጣለሁ ወይስ ደግሞ ብሩ መልሽልኝ ብላ እየጠየቀችኝ ነው። ገብቶሻል? እና እሺ አንቺ የምታግዢኝ ነገር ካለ ማምጣት የምትችይ ከሆነ ወይስ ደግሞ ብሩ መመለስ የሚቻል ከሆነ እስኪ ንገሪኝ። ነግሬሻለሁ እኮ ሱመያ፣ ይኸውልሽ ብሩ መመለስ እንደማይችል ነግሬሻለሁ። ይሄ በቃ ትኬት የተቆረጠ ትኬት የቆረጥኩበት ቪዛ የገዛሁበትም ዝም ብሎ አይደለም። ብዙ ጊዜ ነግሬሻለሁ። ቪዛውም ተበላሸ፣ ትኬትም ተቃጠለ። ከምን አምጥቼ ነው ልመልስልሽ የምችለው? እንዴት አስበሽው ነው አንቺ ስለራስሽ ያ የተቃጠለ ከየት አምጥቼ ነው? ከጊዜ አውጥቼ ነው የምከፍልሽ? እንዴት አድርጌ ነው? ምን ማለት ነው? እንደዛ ለመንኳችሁ፣ ነገርኳችሁ። እኔ ምንድነው ችግሬ? እኔ ጋር ምንም አይነት ችግር የለም፣ ምንም አይነት ጥፋት የለም። የራሳችሁ ነው እንዴ ልጅቷ እንዲህ ያለች ብለህ ሀሳቧን እንደቀየረች ነገርሽ። ከዛ ውጪ ምን ላደርግ እችላለሁ? አሁን ስለዚህ ይቅርታ፣ እኔ ድጋሜ ስለዚህ ብር እንዳታነሽብኝ። አይ የምትይ ከሆነ ግን ሌላ ነገር እንዳንተላለፍ ይበቃል። እዚህ ጋር ብናቆም ነው የሚሻለው። እንደዛ እንትና ጀሚላ ምን እንደሆነ ታውቃለሽ? አሁን ከኔ ጋር የላክሽልኝ ሁሉም ነገር ጠፋ። ገብተሻል? ስልኩ አዲስ ነው፣ እሱ ችግር የለውም። ላኪን ያኔ ልጅቷ ወይስ እመጣለሁ ወይስ ደግሞ ይሄን ብር አውጥቻለሁ ምን ላድርግ አለችኝ። ያኔ አውሳኔች የቀራችሁ የኔን ጥፋት ነው። ቢያንስ የሚታግዥኝ ነገር ካለ ነው ያኔ እኔ ምን ላግዝሽ እችላለሁ? እኔ ምንም አደርገው ነገር አለ? እኔ ምንም ነገርኩሽ እኮ አሁንም ደጋግሜ ወሬ መደጋገም እንዳይሆን ነገርኩሽ። በደንብ አድርጌ ነግሬሻለሁ። መጀመሪያው ነው። በኋላ ላይ እንደዚህ አይነት ችግር እንዳይፈጠር ነግሬሻለሁ። ከኔ ቢሆን ችግሩ አዎ ከፍታለሁ፣ ከፍል ነበር። ችግሩ የእናንተ ነው። ራሳችሁ ናችሁ ያበላሻችሁት። እኔ ትኬቱንም ቪዛውንም አቅርቤ ራሳችሁ ናችሁ ያበላሻችሁት እኮ እኔ አይደለሁም። እና ታዲያ እንደሚበላሽ እሷም ታውቃለች፣ አንቺም ታውቂያለሽ በስነ ስርዓት አሰራሩ። እና ታዲያ ምን ልረዳሽ እችላለሁ? ምን አይነት እርዳታ ነው የምረዳሽ እኔ? እና ዋንጅሩ ሰከናዳ አናምትራችሁ sagalee kana immoo ergashiin dubbii kaasteen irraa waraabadhe sagalee haariyaati malee kaduraaniti miti akka isheen nama dhufu barbaaduttan sagalee kana irraa waraabadhe yoo kana irratti dhuftee gaafii qabaataniif isin gaafii qabaatan itti fufaa gara seera qabeessa komantii hin cufinaa please. Sumayya. Naam. Intalli tun gaafa birri si kennitu qarshii meeqa si kennite wanni fiizaaf tikeeta irraa si biratti hafee jira? Lakki waa tokko hin jiru. Wanni takkanaaf. Ani bakka kanatti jidduu kanatti beektaa haala seera baqataa biyya kanaa ni beektaa. Baqataan akaawuntii biyyaa hin qabu, moobaayil baankingii hin fayyadamu. Wanti ani jidduu kanatti birrii achii bichaa herreeggattee hangana taa'ettee namatti hin herreegde na himte
doolaaratti jijjiirame qofaadha. Namitti walumaan jijjiirre doolaaratti Somaaliirraa. Biyya kanatti immoo baankii dhaqxee doolaaran bitattu risiitiin hin jiru. Haala kana uummata baqataa beeka malee uummanni biyya biraa beekuu hin danda'u. Yaa kanaafuu wanni birri isii irraa sibiratti hafe saantimni takkallee hin jiru ka fiizaa fi tikeetaan muramiin ala. Of course. Kanaafuu fiizaa fi tikeeta ati isitu naa godhi akka nama takka gargaarsa si gaafattee nama beetutti fiddee namitti sanitti birri ofirraa kennite bootee kanatti onni maqaan kee ka'uu qabu hin jiru. Warroonni ammoo wanni shirri kun beeta shira micaa Master Sharafuddin wal qabata. Waan biraatiin sirratti oofaa jiran beektaa isaan ofii isaaniitiyyuu nama birrii namaarra jiru amma isinitti ol galchuu danda'an jecha tireef jette keessatti wannan taasifamee jira. Namoota isaan bira jiran keessaayyuu nama birrii irra jiru nama kunoo keessaan natti bu'antu jira amma yoo barbaadde ol galchitanii gaafachuu dandeettan intalli sun intala aggaarooti. Isii sanii irraayyuu mee birrii maan fuudhinaafi dhugama haqa namaa barbaaddani nama hayni namaa irra hin jirre haga maqaa xureessitanii isin mataan keessanuu birri isinirra jira birrii nama sanniinii maan kafal dhugama haqa namaa barbaaddanii maal godhii jettanii intalli tumme akka nama takkaatitti intalli tun fiizaan isii miti dallaalaa miti nama naasoqettee itti dhufte eega dhumateef didde hin deemu du'ee argama jette namni yoo dide amma yoo fiizaa ho'inaa baasaa dheessinit dhufe haa dhiisi jedheen wanni sun birriin bahaa bar fiizaan kun tikeen illee bar birriin murama namni waan haganaan beeynin jirtan amma ikees birrii achi kennitee tikeenna isii kennama wayita sanoo gubata ambar guyyaa takka hirriba rafee 1,400 yiiroo 1,400 tikeenni ammuradhe gubatee jira hirriba guyyaa takkaati. Kana ammoo ka didanii miti deemuun fedhu ka jedhanii didanii miti maaliifi akka nama waan beeyne illeen ta'ina warri koomentiis warri kuwiinis hin beeytan garuu dharaan maqaballeessiin nama feemasii soqattanii akkuma Master Sharafuddin hin gaaf durii gootan micattii tanallee gootan wal ijaartanii ammoo kana godhaa jirtan ijaarsi keessan ammoo badhee isin harkaa bahaa jira. Ijoollee Oromoo irra quba qabaa jirtanii wanni isin godhaa jirtan ammoo isinirraa fokkataa jira isinirraallee argaa jira warri sammuu qabu warri akka keessan sammuun cufamaa garuu isin jala deemee koomentii barreessa argu jirra namni wayita fiizaa tokko baafatu birrii achi kennee fiizaa fudhata tikeeta ita muratu birrii achi kennee fiizaa fudhata dantaa wannaa isii jaarsi isii dhoggeen hafte maal haa gootu intalli tun haqa yoo qaba jettaa dhuftu mee haa himtu akkamitti akka isiin itti qabdu itti sheer godhaa Sumayyaan sun haa dhuftu ana gaafattu haqa qabdi as fida tasanirraa hafe kijiba gubbaa ooftaniitiin nama feemasii soqattanii maqaa xureessitanii gubbaa fooloo sabattan isinirraa fokkisaa jira lama deebita waan ta'eef. Sanirratti moo beeyta hayyee waan kanaan yoo argadhe yeroo sanatti Sumayyaan hafuun barbaada. Yookaan ammoo viizaan kun itti ergameera miti yeroo sanatti fakkeenya maal jetti beektaa barreeffamni yookaan sagalee tokko guyyaa wajjin yookaan bara wajjin jira mitiire bakka birrii keenyaa deebis ergan baafne yookaan sagalee yookaan barreeffamni yeroo sana isheen naa barreessite ani dide hoo jira. Yaa fidattu isallee jechuudha. Ani dideera mitiire yeroo sanitti ani diduu kiyyaa ragaa itti fidattu. Ani waan kana baasee fi diduu kiyya jechuudha. Amma maal ta'e beektaa Sumayyaa namni waan kana intala tana boote isiin jirtu harkisee fide tokkummaa. Isiin dantaa waan kanaa qabaatteetiti maqaa ittiin sutureessuu soqatanii fidan. Intalli sa'a sanuu osoo waan kanarraa fedhii waan kanaa akka deebi'uuf barbaadde. Waan kana akka si wajjin kirikiri keessa seenuu barbaadde gize masan ani hin fedhu hin deemu akkana naa godhi naa deebisi kana keessa seenti wantichi amma 2024 kanu keessa jiru 2026 waggaa lama turanii wanni waan waggaa lamaa kaasanii nama gaafatan hin jirallee jedheen beeku nama sammuu qabuuf nama akka horii marga dheeduuf ammoo gaafatuu danda'asu warra akka horii marga dheedu si gaafatu danda'a deebee garuu nama sammuu qabu waggaa lama waan ture namni akkamitti deebee nama gaafata sanuu tikeetaa fi fiizaa akkamitti nama gaafattan deebitanii namoota alatti garuu waan kana hawaalaan namna kanneen namarraa fuudhe isinitti yoo fakkaatidha kana miti inna akka faaraa waan ammaatti dubbatama waayee zeddoon
bar wanti jarri sirratti dubbataaran ko waan biraati ani yoo amman arge ko live gizeen seenu waan biraati wanti jarri sirratti haasaa jiran sanuu iriyaa kan kee iriyoota kan kee taa'e kolfa jala taa'e ati muumee tokkummaa akkan seenne shi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jara seene wajjiniin Zedo music god mana tokkummaa seenu miti tokkummaa TikTok ni isaa boriiftaan hin jiru dhaggeeffadha tokkoffa dhaggeeffadha sitti maan gaafa durii Mubaarak Baalee gabbayeetiin nama gara amantii musliimaa dhufe arrabse TikTok ni isaa guyyaa lama keessatti taree kood 77 ajal jirtanii agarsiisaadha mallattoo keessanii dhugaartu sitti himna dhaggeeffadha namni mucattii tana maqaa isii dhahuu miti sheeka fedhe qeesii fedhe amantii fedhe raamaan ta'an dhaggeeffadha namni Sumayyaa maqaa dhahee isin galaa miti ruhii ta'e nama su'aatinati kabalaaf tokkoffaa dhaggeeffadha qabadhaa gara karumatti garaan kurtii isin haa beeku ሁለተኛ ሙጀቲን ቱኒ ዋታ ከሲን ጎኔ ሃዳ ኢሲ ነሚቾ ነገ ነገው ሚዲያ ጉባ ቢዴ ኦፍ ዱባ ካዬ ወይተዋን አከና ሃዳ ኢሲ ራሰው ዲም መገን ሃት ኢሲ እንደለይኔ ሱመያ ደለጌ ሲኒገለ ሱመያ ዲም መገን ገሳ ማራ ከብዲ ሀገመር ከብዲ ዋንጅሩ ኩኩሌ ፈተኒ ሃዳ ኢሲ እስራ ፊደኒ ቲኒ ማሊ ሃዳ ነማ ፊደኒ ኦፍ ዱባ ካኔ ከይ ጎዱ ቶኩማ ሚዲያ ደገፈት ጆ ሚዲያ ከራሚ ቲክቶክ ከና ጉያ ለማከሳ ደቦይተ መለ ሱመያ ገበይቲኒ ይፈ መጋፈት allake kanas ni jechu dufe kor saban gara grupi kota asragiche no munagri mana isa safara mana isa ndagin safara mana isa tokkumma media mana isa reite yo jar sike mana isa rakisin jede mana isa ndagin jar sike lek mana isa ndagin shekon ni achi duje ni sijala woni jetule daite isa wajin kolfiti dagepat sittiman daite isa wajin so ashabat mubarak musamma tv dagepat sittiman mubarak musamma tv tokkumma tokko kijiba wati achi de musunile afufan hattun sigale मुबारक मुसम्मा हिंदरा ऑस्ट्रेलिया माल को दे हैं इम्बे इना बर ऑफिसी ती देते तिकन जन्ने चलिफने बर नु हत्तू मुजत्ती बिर्री रान्याता रके अम्मा मन मोतुमा अकम मन तो कुमा था ए अम्मा माल जेदा बिर्री अकन गोते दे आजा वाई माली पकरा सो नंबरत फेमस ई गुड्डा में मुबारक मुसम्मा सिलते ओरोमो मिति कनल लेबे तगा ओरोमो दे जत्ती तकन गो apa tira nagartan ya gora mujatira namni tak mubarak fi tokumman gafan tala fi Sumayya walitta asaytu jiddu jirani hinjiran dugan Sumayya jiddu jirti Sumayya nammo sitti ma jirti wantichi ba hawala miti isan warre hawala fi birri refanya tanin jirani bar hintalli duute birriman nagaafatta warra nuun jedhe warri micattii tanaan irratti quba akeeku warra birri intala duute nyaattan isin ikkaasna waan isin 2021 gootan mara lixxafuuno hin baddanas gubbaadha dhabama isin goona hattoota isin nama nagahaa soyxanii keessaa taargeet godhattan isiniyyuu deemaa qanamaa kafalaa dursa namatti quba qabuu dhiisaatani warra ammoo haadha namaa tuyxan haati teessan taargeetii keessa seente amma inciniina na isini ciniina da teessan ya asumanu galato marani wata kabicha rubadde ba ile skostu barbadu warri kodi 77 tatan tokkumma ka ajjar gitule ak report wadi ka grupi ka report wadi media kana ra tokkumma balleessu qabna nama amanti muslima rufe tuke mujatti kulkullu tuke badu ka waka media ra innu mata satu hattu da birri dage pada siti mata dalaga moto dalaga tokkumma yo nama tokko ra birri debisu keessaan dhaqee hasan dhageettee miti birrii kuma diida manaa kennitaa birrii kana sii deebisaadhaan mucattii asirra fiduu danda'ani birrii kuma 30 manaa kennitaa birrii asirra sii deebisa tokkummaanuu dalagaa hattummaa dalagaa jedhanii mataan isaa leebaan kun waan inni mucattii arsii godhe beena birrii kuma 200 deebisee fi birrii kuma 50 irraa fudhate hattuun kun yoo dhuma miidiyaa dhugaa dubbate marabbaa isaa waan akkanaa dalaga hattuu leebaa mushlaakkaa dhageeffadha nama ofuudha jedhee miidiyaa kanarratti ofuudha jedhee haadaan ofuudha jaartiin ofuusifte ammas gubbaa ba'ee tokkummaa miidiyaa jedheetiin afaan bana dhageeffadha huruttuu gosa dur saltuu akka arsiitiin dhageeffadha asirra gichana kanaafuu dhiiga nutti hin kaasinaa sukkaara nutti hin kaasinaa an dhugaa sitti mana nama takkaan dhagini chaw Chelsea dhumatee jira fitadhee jira Sumayyaa kataa jedhi jira siduumaan jira waraani siduumaan jira battannee jira baatee sitti kaatee jennaan faateen lafarraa si balleessite akkanuma quba qabaatu tokkummaa miidiyaa sagaleen kun akka bira ga'uun beeka sigalee kanuma galatoo maatiin jira booda mana itti bannaa deem mana itti bannaa booda waagaa eka filaal okay mana banaddaa rakkoota kan qabooni kanuma siin jechuu Hussein Sumayyaatti eegalatoomi afoo inaanii laa imarti keessanuu chaw ስለዚህ እንታለ አይጉባ ደምቱ ታ ሱማያ ሂመቱ ኮተነ ሲደጠምነ
haqa qabdu dubbadhu sii kennina siin jenne birriin barbaaddu maqaballeessaa barbaadda waan taateef tinnakkasaalesh incini namta galay gubba najisa gali nama qulqulloonnati maqaballeessituuf hin jiru siga hawaan ta'eef bakka siga si erganii dhuftee ergamte ergaa kee fixxeerta ergaa kee immoo sirratti baannannee jirra dhumate gali bakka dubbadha kan nama ajaa'ibaan kan na ajaa'ibe miti malee intina sanu hiriyoota sumayyaa hiriyaa jedhamantu keessa taa'e wajjiniin kolfasii waan si ajaa'ibu an kan inni na aarse ko arge ahmadi ahmad barsiisa olota kan hullaachum walla keessa kee jala jirtu yaa an seene gudee etan be warabbi ilaaleeru man be yoo achumarraa sila ko an kana dibe bar akkamitti isin garu akkam akkana taatan ilmaan oromoo kunniin sila intaltun hawala indalayne bar hawala akkami jabanachuu dhabdan akkamitti waan dhugaa fi qaraddaan hin baafan maalin injira dhiifama injir AI daasin maaltu jira etani maalesh jidduudhaan silkii biraa hin deebe waan batan keessatti nuti namas tuqoo son taane maaltu jira ati yoo si cinaadha nama si qeequ yoo hin qabaanne ati guddatteen argamtu namni tokko sirraa gaafa dubbatu ati caaltee gaafa argamte qofaadha malee waan biraaf miti namni tokko dhugaa qaba taanan yeroo sana qarshiisan dhoorgadhe taanan tokkoffaa miizan gubateera qarshiin kee hin jiru ka jedhu ragaa yeroo sanatti ishee dhoorgadhe taanan isheen deemuu barbaade ishee dhoorgadhe taanan jechuudha. Ofii isheetiif didde yeroo sanatti. Mana tokkummaa moo tokkummaa maal akka ta'e kanatti dhaqa nan qaba mana kee laayivii kee nan qaba manni kabajaa waliif qabnu ni jira dhaquun hin danda'a lamin hedaalloo achi jechuudha dhugaa barbaaddi taanan kara seera qabeessan dhuftee na gaafatu ajandaa barbaaddi taanan isinii fayyadameera itti fufuu suuraa moo haariyaa yoo barbaaddan isiniifan ergaa asumaan qabadhaa. Dhugaan jiru isa kanaadha. Nama viizaan kun dalagee ni jira, lubbuudhaan ni jira. Miidiyaa kana nama arguu danda'uudha. Ofii kiyyaallee dhiyeeffachuus ni danda'a. Allaqee kanadha. Yoomoo karaa abbaa manaa kiyyaa ta'e abbaa manaa kiyya si jamma waan takka gaafan dalagu osoo isatti himin hin dalagu. Ala gadi ba'ee taanan bakka kanaan deemee isatti himu. Sini galee wanti dhoksaadhaan isarraa dalagu tokko hin jiru jechuudha. Mari'adhuun malee. Kanaaf kara keessanillee intin hin ta'u sumayyaa haddale garuu namatti Alhamdulillah wabarakatuh obboleeyyan hundi keessaniyyuu ulfaadhaa galatoomaa asitti argamu keessanii sila ni hin bo'e dhugaa waa'ee miidiyaa kana jala deemuun kun ni ulfaata haa taatu garuu sumayyaa naman qaamaan beeku wallahi haa taatu iyyanyallee waan akkanaa dubbatamee Ramaadaana keessallee wallahi hedduu dubbatame ustaaz amma ustaazota waa'ee ustaazotaa kana ufanii deebii nuun kennine jedhaniimi ustaaza wal dhaqanii deebii kennaniiru deebii quubsaa ta'e garuu haala isaan ittiin hubachaa turan ustaaza haala biraatiin hubatan haala biraatiin fudhatan ustaazumaayyuu jechuudha ustaaza waliin kanaafuu isaan dhugaa mucayyoon keessaafuu waan ishiin dubbatte hunda adda baasanii dubbataniiru dhugaa rabbi dhugaa achittis kennaniiru bar dhugaa hin fedhani garuu mucayyoonis haqa qabdu kakuudhanillee waan biraatinillee waa hedduun jedhamtee hin dhiyaanne diddeertii bar mucayyoon osoo haqa qabaattee bar waan asitti jedhame hin dhageessu hin feetu namni diinii rabbii dhugumaan alii farraa kaatee yoo dhuguma ergaa amantaa kanatti dhufte yoo qaraate hangam akka nama balleessullee hangam akka nama fayyadullee adda baastee wanni ishiin barachaa jirtu hin jirtu miidiyaa irratti beekamtii qofaaf dhiyaatti tokko inni lammataa obboleeyyan dhiifama warra as jala deemtanii kaafiroonni shaadaa hin qaban laala kaafiroonni amantaa kanaan nu tuttuqaa jirtan ijoolleen musliman ta'in dharraa hattu eeyyan hattu intaloo biree jedhaniin san intaloo baalaytitti kanaadaa kana dhaqaniitiin akka hin taane isii godhanii itti taphatanii darban
kan deebisa waan barbaade dhuftee na hawaafatu. Takka lammaffaarratti dammoo awwaan kan ishee dorgachuu ragaa naaf fiddu. Ani baasee fi bakka sume ana afaan keessa na nyaataa jira beektaa mana banadhee uummata kana caccabsee fixuu fedha nagaatti. Komaa likki ana malatti aan jiru likki itti muna barbaachisa uummata. Ayyee kalaas nama narraabsina. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sumayya akkami? Nagaa alhamdulillah. Hundumti keessan baga nagaa taatanii tokkoffaa irratti sumee baga naqinii mana tokkummaa maaliif hin naqisin jedhee siin arrabsaa maatii kee arrabsaa eenyummaa maatii keetii osoo hin beekin sumee irraa dubbachuu hin danda'u. Lammaffaa warri ani intala sanii wajjin gastirra wajjin dubbadheera. Sumee wajjiniin dhaladhe wajjiniin guddadhe keessanis ta'u na dubbisii maal dhimma ishiirraa qabdu miidiyaa rabaatee ishee wajjin haasofta jennaanu lakkisiin garchuu naan jette silaa haqa qabaatte. Anoo mucaa biyya isheedha keessan dhuftee akkuma nan keessa na dubbisi jedheessan na dubbistee nattuyyuu haasa'uu qabdi turte. Tokkoof lammaffaa ijoollee kaafiraati ijoolleen ishii jala deeman. Ijoollee shawaati gandummaan deeman ammas taanaan kennaaf boonii jedhamte achirra taa'ee cabacabaa jiru argeen dhufe mana aniiti irratti. Gandummaa yoo itti gadi duultanis rakkoo hin qabu. Garuu immoo kan Sumayyaan maatii ishiitis yoo ta'e maatiin ishiitis maatii kabajamaa. Maatii haqqi namaa fudhatus miti. Sumee sootaati wajjin dhalanne wajjin guddane nama karankaa takka namarraa haqqi namaa fudhatu miti. Warri immoo miidiyaa kanarraan duwwaa nama bartanidha maqaa ishee balleessuuf deemtani. Yaa usila kaafiroonni duuluu akka Sumayyaa irratti duulan hin beektani. Isin immoo warri musliimaa maaliif intala kanarratti duultan? Maaliif isin goote? Gaheen ishiin isin biraa qabdu kaafira tokko qajeelchitee karaa amantii islaamatti fidaatu jirti jechuudha Sumayyaan. Yoo haqqiin ishiilee bira jiraate micoon kun seeraan dubbachuu qabdi. Seeraan malee arrabaanii miidiyaa irratti baatee laxxafuu hin qabdu. Kanaafuu warri koomantii ragaa jedha. Tasgabbaanii gandummaas dhiisaa islaamummaa duwwaadha walitti jirra miti. Sumeen kun mana banatteerti. Maaliif mana ishiin dhaqna yoo jette mana tokkummaa dhaqna yoo jettan haadha koo arrabsa haati sumee haadha koodha. Na guddisteen haadha koodha. Fakkeenyaaf haadha kootu laxxafee jiran tokkummaa nama. Maaliif laxxafa? Hin barbaachisa haadha miti bar Sumayyaa gahee Sumayyaadha malee haadha miti. Haati Sumayyaa nama kabajaa qabdu abbaan Sumayyaa nama kabajaa qabudha. Isinii gala miti. Kanaaf maatirraa tokkoffaa irratti tokkummaanii gadi ba'ee Sumayyaa tasfaayee dhiifama gaafachuu qaba. Maaliif intalli kuni sunis sallamteedha Sumayyaanis sallamteedha. Garuu haqa laaluu qaba malee intalli sun miidiyaa rabaatee laxxafteedhaaf laaluu hin qabu. Hattuu waan barbaadan jechuun mirga qabdu. Sun mirga keessan. Laakaan Sumayyaan hattuu miti jedhee ani irraa inni nama morma. Nama morma. Maaliif ani morma isinitti fakkaate? Birrii 100 takka 200 qarshii 6 takka 2 tana miti kan kana ol ta'u waan ishiin baasaa jirtu gatiin beekuuf jechuudha. Sinigalii namarraan dubbatinaa nama hubadhaa dura. Ani ijoolleen kun lachuu naaf qixa garuu gandummaan irratti duulaa jiru Sumayyaa irratti. Wallahi billahi gandummaan irratti duulaa irratti ijoollee kaafiraattu irratti duulaa ganama ijoollee kaafiraattu mana banate suuraa Sumayyaaf abbaa manaa gadi galabatee irra taa'aa isinoo warri islaama maaliin erga intalli sun islaamummaa qabaatte erga haqa islaamummaatiif dhaabbatte intalli sunis garan kara seera qabeessan mana tokkummaa osoo hin taane mana ustaazatti walitti qabamanii haasa'uu qabu. Manni Abdii Muusaa jira manni Awwal Qulaasin jira ustaazota gurguddaa qabna tokkummaa sijjamma suuraa laxxafuu hin qabu. Maaliif laxxafa? Haadha keenya baar onnee keenya nu dhiiga baar maal jechuudha. Yoo gandummaan dhuftan yoo islaamummaaf dhaabbattan hundi keessaniyyuu akkasitti haasa'anii. Dabalata asirratti waan jechuu barbaadu kuma carraa nama biraatiif osoo hin laatiin ijoollee waan hubattan kana keessatti ana isinii galee mikinaatuun maaliifi osoo waan sun na harkatti badi ta'e 200 miti osoo 500 na gaafattee naman kennuufii danda'u. Osoo waan sun an harkatti badi ta'e yookaan ammoo osoo rakkadhee naa kennaa na gargaaraa kan jettu ta'e as duraayyuu biyya gaafa jirtu gargaaraa turreeni hanga isheen biyya jirtu jechuudha.
Kana mosheen quban qabne ana gargaara ture biyya namaa deemuudha. Walaa siyosi jechuun wantoota hedduu jechuun waan namni namaa godhu kana miidiyaa irratti hin dubbatamu. Kanaaf jecha osoo rakkadhee akka duraanii na gargaara. Yookaan immoo abbaan manaa kiyya na hiikeera sababa abbaan manaa kiyyaa saniif yeroo sana kaayiroo dhufe inni na hafe inni na hiikeera. Amma moo kaayiroo deemuun barbaada hojjedheen kaffala naa kenni osoo jette yookaan viizaa naa dalaksiisu osoo itti dalaksiisuu hin danda'an osoo gara seera qabeessan jechuudha. Aarii isaa dhufteen irratti bahuu hin qabdu tokko. Lammaffaa haadha viizaa kana dalagdee ni jirti. Lubbuun jirti qaaman dhiyeeffadhu niitii kana maaf hin jedhin tokko. Lammaffaa yeroo sanitti yeroo viizaan sun dalagame sanatti barreeffama jira mitiire ani ishee orgadheera mitiire Subayyaa birrii keenaa deebisi maaf na dhoorgatte jettee barreeffamni ishiin 2024 fi 2025 keessa barreessite ni jira ni qabdi. Barreeffama san yoo qabaatte yaa fiddu. Gizee sana ani dhiifama dheen amanaaf jechuudha silaa. Sini galee kanaaf waan